Ummanni Oromoo
yeroo uummanni Awurooppaa, Eeshiyaa fi Ameerikaa mootummaa feodala jalatti bulan Oromoon sirna walqixxummaa kanaan buluu ture. Oromiyaan afaan mataa isaa qaba. Kunis afaan Oromoo jedhama. Afaan Oromoo Itoophiyaa biyyoota ollaa akka Keeniyaa fi Soomaaliyaa keessatti dubbatama. Afaan Oromoo Afrikaa keessatti guddina sadarkaa sadaffaatti beekama. Waan sirna dhaggeeffataniif galatoomaa.
Thank you.